Haay faamilee jirra jirtu viidiyoo har'aan isinii qabadhee dhufee waa'ee Sumayyaa fi Sa'idooti jechuudha. Akkuma beekamu gooddanyaan Sumayyaa kan wajjin dalaydu Sa'idoo mana Sumayyaan galtu itti agarsiiste jechuudha. Sumayyaan kana hundaa quba hin qabdu. Gooddanyaan Sumayyaa tuni sababni kana irraa ka'ee fi mucaa isiin asiin dura samoona kana badhee fuutee mataa irraa haaddee dhiixee qulqulleessitee mucaa xiqqoo sammuu fayyaa hin qabu jedhanii akka waan duraan mucayyoo amma Sa'idootti mana argisiiste kana jaalateeti mucaan. Osuma isii jaalataa yeroo mucayyoon bakka inni fayyaa dhabnaan isa dhiistee ka biraa jaaladhetti amma mucaan suni xiqqoo mulullee gadi hin dhiifneef sammuun isaa muluu fayyaa hin qabu. Amma xiqqoo fayyee akka waan Sumayyaan si fuudha jedheeti Sumayyaan dhiitee qulqulleessitee kunuunsitee isaa badhee keessa deemu sammuu isaa san dhabee badhee keessa deemu san fuutee qulqulleessitee amma mucayyoon duraan waan isa jaalataa turteef amma Sumayyaa fuudhuu hedaa miti namni kun ka jettu ka'aarii san Sa'idootti mana argisiiste kana garasitti fudhatama. Wanni isiin mana Sumayyaa Sa'idootti agarsiise Sa'idoon akkuma beekamu. Nama sadii ta'anii mucayyoo wajjin nama sadii ta'anii dhufanii tokko Mustafaadha tokko Sa'idoodha tokko gooddanyaa Sumayyaa kan wajjin viidiyoo dalagaa turanii jechuudha. Sumayyaa fi gooddanyaan isii ammas tan biraa teetteetumaan osuma buna waliin danfisataa jiranuu Sa'idoon balbaluma banee itti of seenee jechuudha. Osoo isiin quba hin qabaatin mana Sumayyaa itti agarsiiste hiriyaan Sumayyaa tuni. Achumaan Sumayyaan oluma kaatee fiiguuf kaate eegas buna akkuma danfite jabanaan lafaan dhoofte jechuudha. Sa'idoon bakka isin jirtu argee ijoollee kiyya fudhatuu barbaada. Ani waan biraan barbaadu ijoollee makaan koo barbaada. Yeroo hedduu ijoollee kiyya na agarsiisi, ijoollee kiyya naa kenni, ijoollee kiyya na agar, ijoollee kiyya arguu barbaada, ijoollee kan koo yaade jedheetiin hin dubbata. Akkasuma ammallee inni wanni mana Sumayyaa dhufe tokkoffaan ijoollee barbaada. Lammaffaan immoo mucaa isiin kunuunsitee dhiixe sanii maaliif mucaa kana kunuunsitaa ammallee mana kanatti nama dhiiraa asitti walitti qabdanii wajji galtanii osoo nikaa kiyya qabdu maaliin dhiirri ati asitti walii gadi ooftuu nikaa kiyya qabdaa barii waan fedhellee ta'uu jedhaan Sa'idoon Sumayyaani. Ijoollee tiyya jedhee balbala garaagaraa deemee banee kaanis banee waan balballi waan qulfiidha balbala tokko bichaatu banaadha san banee ilaalee xiqqoo akkana jedhee gaddee ijoolleen tiyya sana ati yoo dhiira taate funyaan qabiiti ijoollee teenteen irraa fudhadhu eessa jirtaa dur eessa waggaa lamaa kana guutuu eessa jirtaa erga anaaf si ol dhiifne waggaa lama har'a ijoollee tantee yaadatte duraamma akkana na soixee bakka an jiru giddiin maa ijoollee kan keenyarraan fudhatini. Har'a eessaa baatee jetteeni inni duraanillee ijoollee isaa soqullee hin dhiifne isillee soquu hin dhiifne isimatu yoo inni garanaan soqu garanaan miliixii yoo inni garanaan deemu garanaan miliixii dadhabee itti dhiise jechuudha. Osoo duraa soquu baatee akkasiin cal'ise nuti kenna Sa'idoorra murteessinaa jechuudha. Amma isii dhiira bira argitee jennaani hinaaftee dhuftee jettiin ta dura isii wajjin mana keessa taa'aa jirtu sun jechuudha. Takka kunoo bira teetti jechuudha isiin. Nuyi Sa'idoon itti of seenu bira taa'aa jirti jechuudha. Ati amma hinaaffatu akkana si godha itti hinaaftee Sumayyatti hinaaftee mucaa bira argitee jennaani yan dhiirri ofii dubartii biraa wajjin eenyu jechuu fedha malee dubartiin niitiin isaa sun akka dhiira biraa wajjin wal argitu hariiroo dhiira biraa akka godhattu gonkumaa hin barbaadu dhiirri jechuudha. Yan Sa'idoon mulullee hinaafuu baatu garuu parsantii tokko hinaafee jira jechuudha. Nikaa kiyya ofirraa qabda waan feetellee taatu. An amma gabaabamatti mina gabbaa jetteen isinillee aantes senti seetoch akka isiin jettu san marallee hin jedhu dubartii meeqa takkaattaltaa dubartii meeqa wajjin galtaa. Waa baay'ee jetteen Sumayyaan jechuudha. Iddoo tokko jechiin Sumayyaan Sa'idoon jette baay'ee tokko nama kolfisiisa. ኧረ ሱመያ ተይ እንደው ተይ ምንም ቢሆን ይሄ ባልሽ ነው የልጆችሽ አባት ነው። ኧረ እንደው እንዳትጨክኝ። አዎ እሱ አጠፍቷል።
አንቺ ላይ ስላገባ ሌላ ሴት አሁን አንድም አይደለም ሁለትም አይደለም ሶስት አራተኛ ላይ ነው አሁን። እሱም ጥፋት አለ። እሱ ጥፋት የለም ማለት አይደለም። ግን ይሄን ያህል መጨከን የለብሽም አንቺ በጣም ጨከንሽው። ወንድ እንደ ሴት ወንድ እንደ ሴት አይደለም። ሌላ ወንድ ከሴት ጋር ካየ በጣም ይቀናል። ስለዚህ አንቺ ደግሞ በጫማ እኔ ሰይዶ በጫማ አይ ሰይዶ እኔ ሰይዶ በጫማ ነው achitti irraa qabani malee inni yoo sanitti waa godhuu hin dadhabne jechuudha. Muluma tuffattee jechuudha. Muluma tuffattee caammaa itti fudhattee ati yoo dhiira taate kottuuti funyaan na qabeeti ijoollee kan keenyarraa fuudhi yoo dhiira taate. Anjaa nama narraa qabaa jira jetteeti maal akka silaa inni dhiirummaa ofii osoo san nama sadii moo nama afur hin ta'anii sirraa qabu ati dhiirummaa ofii inni si agarsiisa. Garuu abbaa manaa ofii hangana mana hanga tuffachuu miti jechuudha. Innillee yoo badaa ta'e innillee yoo jaartii birallee fuudhe garuu hangana mara iskeedii isaa gad xiqqeessuu hin barbaachisu. Amma indoom kan mucaan fayyaa hin qabne suni inumaan Saayidoo dha'uuf dadhabsiisayyuu jechuudha. Maaliif mucaan akka waan Sumayyaa jaalatee itti heerumaayyuu dhiira tokko miti afurii heerumaa atu dubartii afur fuute anillee dhiira afurii heerumaa. Wallahi በጣም ያስቃል እንዴ! ሴት አራት ወንድ ያገባል እንዴ! አይ ሱመያ በጣም ያስቃል። እኔም አራት ወንድ አገባለሁ አንተ አራት ሴት አገብተሃል እኔም አራት ወንድ አገባለሁ jetteen yaabbo ayyee akkasii wallaahi baay'ee tokko nama kolfisiisa. Haalli Sumayyaan amma Sa'iiduu irratti mul'uma silxaana fudhattee jirti jechuudha. Ani bakka Sa'iidoon ijoollee matii naa kenni ansi hiikaa rakkoon qabu bakka barbaadde deemi. Gadiddee wanni godhu hin jiru bakka barbaadde deemuu dandeetta. Abbaa barbaadde heerumuu dandeetta. Garuu ijoollee matii naa kenni ani ijoollee tiyya nan guddifadha. Akka barbaadde ijoollee tiyya guddifadha jedheen inni jechuudha. Har'a ani dhiira na bira arginaan inaaftee dhufte waggaa lamaa guutuu an callisee taa'ee hin dubbanne ati har'a dhiira tokko na bira argitee jennaan dhuftee akkanatti natti inaaftee naan lolaa jirtaa. Mucaan sunillee akka waan fuudhu heduu si fuudha jedhee gaafate viidiyoo argee jedhaa jira Sa'iidooni. Si fuudha jedhee akka waan mucaan gaafate isiin immoo ani hin barbaadu kaadhimaa qabaa. Sa'iidoon nikaarraa gadi hin dhiifne agasilaa nikaan Sumayyaa hin buune Sa'iidoorraa nikaa waan qabduuf heerumuu hin dandeettu. Garuu ani hin barbaadu ani nikaa qabaa ofirraa jetteetiniin diddee Sumayyaan jechuudha. Mucaan isiin badhee fuutee rifeensa irraa haaddee qulqulleessitee fayyaa isaa tajaajiltu suni amma deebi'ee hulataa qabdaa galata qabdaa. Na afoo dhaabattee na qulqulleessitee kan badhetti gatame ati har'a na faana dhaabbattee kanaaf ati hulataa qabdaa galata qabdaa. Jaartii si godhachuu qabaa jennaan Sumayyaan ani kaadhimaa qabaa ani sitti heerumuu hin barbaadu jetteeni akka waan amma inni xiqqoo wayyaa'ee jennaan mucayyoon dura isa dhiiste sun akka waan amma isa deebi'uu barbaadu akkas fakkaataa dubbiin isaanii keessatti mucayyoon amma Sa'iidootti mana argisiiste tun jechuudha. Mucaa duraanuu osoo wal jaalatan mucaan dhibame amma immoo isiin kan biraa jaalattee amma mucaan fayyee jennaan nama duraan sirri jaalatan tokko yoo dura fayyaa isaatiillee jibban xiqqoo inni wayyaa'ee argan itti deebi'uu qalbiin nama feetii malaasaniif mucayyoon amma Sumayyaan maaliif dhuftee maaliif Sa'iidootti mana argisiistee sababa mucaa kanaatii fi wanni biraa hin jiru. Amma Sa'iidoolleen akka waan mucayyoon isa barbaacha mana agarsiistee Sumayyaalleen akkas waan akkasiisan yaaddi. Kanaaf mucaan amma xiqqoo wayyaa'e ka isiin fuutee gargaarteetiniin qulqulleessitee mana ofiitti galchite na fakkaate akka Sa'iidoon dubbatutti goromsa asitti guurtee asitti dhiira olii qabdanii asitti akka barbaadan ta'aa jirtanii ijoolleen tiyyeessa ani ijoollee tiyya fudhadhaa isiin akka barbaadde haa taatu jedhaa jira achumaan isiin ijoollee tante soqee fudhadhu
yookaan mucayyoon mana sitti agarsiiste suni ijoollee tiyya bakka jirtu sitti argisiistu mana kiyyallee egaa si agarsiisti ijoollee tiyyallee bakka jirtu sitti agarsiistu ati yoo yaaddu ani ijoollee tiyya manni kun kifilii hedduu qollofamaadha ati yoo yaaddu ani ijoollee tiyya balbala itti qollofaa balballi hundi qulfiidha ijoolleen eessa jedhaan inni ijoolleen ni kaasirraa buusaa ijoollee tiyya naa kenni jedhaan inni ayyee ammuma narraa buusii ammuma heerumaa ammuma nikaa kiyya narraa buusii jettiin jechuudha Sumayyaan Sa'idoon rakkoon qabu sirraa buusaa bakka barbaadde deemii ijoollee tiyya naa kenni jedhaan jira jechuudha Sa'idoon ijoollee tiyya barbaadaan ijoollee tiyya akka barbaadetti ni guddifadhaan ijoollee tiyya waan arguu barbaadu ijoolleen turee jira waggaa 2 guutuu ijoollee isaa ijaan hin argine jechuudha. Akka nama biyya fagoo walirraa jiruutitti ijoollee isaa arguu hin dandeenye waggaa 2 kana guutuu isiin ijoollee isaa isatti agarsiisuu qabdi yeroo hedduu itti agarsiisa osumaa jettu jalumaa miliiti. Ijoollee isaa amma jabaatte dura ijoollee yaadan galfannee hin jabaanne jettee amma ijoolleen waggaa 2 dabalan ijoolleen ammaa immoo akka ijoollee duraanitii miti jechuudha. Qaruutedha jechuudha. Kanaaf ijoollee isaa itti agarsiisuu qabdi isiin. Ijoollee isaa akkuma jaluma dheessitee jaluma sodhokattu kun waggaa 2 fixxeerti. Amma inumaa siisitee ijoolleen nikaa sirraa amma sirraa eega baqa ijoolleetti amma naaf hidhii yoo inni jiru ijoolleen tiyya goondariin haadha tiyya bira jirti haati tiyya adda jirti kanaaf ijoolleen tiyya haadha bira jirti wanni fidduu jira wanni gootu jira jetteen dubbii gabaabaa. Ijoollee tiyya baadiyyaa galchee taasisuu waan jiru Sa'idoon egaa viidiyoon kana fakkaataa viidiyoo biraatti wajjin baay'ee.